Assalaamu alaikum warahmatullahi No, hin sodaatin laal. Qoy, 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 kutan. Self confidence waan jedhamu jira afaan Ingiliffaatiin. Mana nama siyaasaa jirta, mana dabbaal mootii jirta, mana hangafa guddichaa jirta, mana leadershipii Oromoo TikTokii jirta. Okay? Qaama kee gad lakkisi, lash jiiti. Salaama alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Oromoo ህዝቦች በቋንቋ afaan Oromoo በሰሞች itti gaafata. Okay? Shaafataanu. Go. Yaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata Oromoo kafalu jiran bara jalatti warri amantaa biraallee hashama harka fuudheen isiniin jaa. Amantaan biraan egalee jirtu hundi islaamumaa dhiisi biraa. No, amantaan islaam amantaan biraan jirtu Oromoo qofa salaamtaa gaa fudhatti, islaam qofa hin hordofan, rakkoon qabu. Irra deebi'an malee. Eshi, ayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eeywa. Oromoo tiyyaa, qaqaalii kiyyaa, saba bareedaa, saba gurraacha, saba garaa xaliilaa kaa'anii intala bareedduu tana dhaltan, akkam jirtan, nagaa fayyaa, baga wal agarree jinga. Inde. Yaa intala bareedduu faranjii gurraattii tana dhaltan, akkam jirtan, nagee qabdan? Har'a mana dabbaaritti mul'adhaa wasaaf. Habibti, Habibti, bravo. Thank you. Waan si argannee jirruuf suuraa kan kee kallattumaan kaasnaa. Okay. Yaa, akkana teenyee haasofne irra sin jiru akkatti haasofne mi akkatti anillee bareedaadha akkatti. Oh, mashallah, mashallah, ati bir duraanuu dabbaa maali gaa dabbaar jetteetuma baafatti, mashallah, dhugaa rabbii. Yaa, ati filtera ni qabdaa? Eh? Ati filtera ni qabdaa, filtera? Hin qabdu? Laa, hin qabu. Anillee hin qabu bar, normal bar. Anillee hin qabu laal. iPhone silkiin ta'e iPhone. Wallahi yoonari iPhone manaa bituun dhabe, wallahi laazim. Guyyaa dhiyoo maan bitatiin geema taphattee? Yaa, geema sana ajaa'ibaatiin hin beekanii kun miskiina biyya Arabaatiin jira. Ati miskiina haaya. Eha. Okay. Salaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Isin jennee jirra. Warri amantaa biraa kan nan hordofne waan hin beekuu fi warri amantaa biraa harka fuunee shamaa minaan namni jiru sanaan itti gammachuun qabu. Ikoo Oromoon guutuun Akkas hin jeeni dhiisi. Ana asau deemaa, qoy gaaku takka. Oromoon guutuun Islaamaa, Itoophiyaan guutuun Islaamaa, addunyaan guutuun Islaamaa, warra Islaamummaa hin qabne illee Rabbi Islaamummaa isiniif haa kennu. Islaamummaan daandii dhugaa, daandii haqaatii fi karaa jannataati. Addunyaa tanarraa amantaan takkitti qofaa jira. Amantaan sirrii amantaa Islaamaati. Hunda keessan Rabbiin Islaamummaa daandii dhugaa fi karaa haqaa isiniif haa kennu. Warra amantaa biraa harka fuunee shamaa minaan waan namni joosan hin jawwani. Salaamu alaikum. Nagaan Oromummaa fi jaalalaa bakka isin jirtan hundatti isiniif haa ga'u isin hin jennee jirra. Kabajamtoota hordoftoota keenya warri as jalatti argamtan, keessummaa kabajaa, keessummaa ulfoo, Queen of Oromoo ba modelist bareedduu Oromoo wajjin jira. Bareedduu Oromoodhaa namni hedduun viidiyoo si agartanii gara miidiyaatti ammaan dura live siitii yoo ta'e malee nama bira mul'achuudhaan waan akkas akkasii qabu natti hin fakkaatu. Viidiyoo isii irratti ani fokkattuudha, Oromoon fokkattuu hin qabdu jettanii, ani nama fokkataadha. Takka takka ammoo Oromoo keessa namni narra bareedu hin jiru. Takka takka ammoo Mubaarak Musammaa minaan ino viidiyoo hedduu waan jettee waraabduu fi namni hedduun private isii hin beeku kallattumaanii. Har'a garuu shaadha bashaq goonee private isiidhaa takka takkatti active በ social media ሁሉም በሰማችሁ goonee isin dhageessif. Gifti, baga wal agarre. Galatoon, baga wal agarre. Akkam jirta, nagaa? Nagee, alhamdulillah. Okay. Waan asi gaafadhu naa deebisuuf qophiidhaami? Yaa, qophiidha. Okay. San dura namaatu waa'ee waa natti himaa ture, mucayyoon san si barbaaddii jedhan, yoo akka carraa ta'e follow back illee godhii dubbisiinii mana keetti osoo nu afeertee nama uummata bal'aa wajjin wal bartee jedhee namni naa barreessaa ture. Mucaa wahiiti, nama gaara mul'ataa karaa gurawaa naannoo dooguu kana na fakkaata, ijoollee akka qoosaatti waa zaleetu takka yoo beektan beeku, isaantu waa'ee keetti natti hime, accountii keetillee isaantu share naa godhe, achirraanis arge, dhuguma. Ashaayi. Wanni san dhugaadha, isaan hojii wal beektaa, ijoollee san nabsuufaa. Yaa, live kiyyanii isa seenee, live kiyya seenee. Okay. Jamaa ምናምን akkas. Ayyee. Thank you. Wal barraa namni simbeen illee si haa baru. Ta duraa waan sitti himuu barbaadu, haasofni ati mana wajjin godhu jirtu kun kallattiidhaan waraabama. YouTube irratti, Facebook irratti, TikTok irratti bakkee hedduutti fe'ama waan ta'eef, haasaa bareedaa if eeggannaa qabu, haqoosaa fi qolalli keessa qabu. Wal baroota dhugaa san gaafina si gaafa dheera dhaabbattee akkana deebisu abdiin sirraa qaba. Asumaanuu sagaleen kee akka inni waraabamu quba qabaadhu. Sagaleen kee yoo waraabame rakkoon qabu mi? Yaa, miidiyaa seene, miidiyaatti seene waan ta'eef rakkoon qabu. Okay. Kanaafuu warri waraabbachuu barbaadan waraabbachuu dandeessan. Maqaan kee eenyu eenyuti? Maqaan kiyya warri kiyya naa baasan Saaliyaa Mahamad jedhama. Eessa dhalattee guddatte, Saaliyaan? Bakkitti dhalattee Oborraa Dadarii, bakkitti guddattee Dirree Dawaadha. Harargee Bahaa, Oborraa Dadar. Taaliyaa, amma eessa jirta? Amma magaalaa Hargeysaa jiraadha. Somaalilaand. Somaaliyaa, magaalaa Hargeysaa. Somaalilaand laandii jira. Somaaliyaa miti. Okay. Somaalilaandi, magaalaa Hargeysaa jirti. Egaa biyyaa baate waggaa meeqa, Saaliyaa? Eegaan biyyaa ba'e waggaa 2, eegaan Hargeysaa kana dhufe baatii 4. Egaa biyyaa baate waggaa 2, Somaaliyaa egaa dhufte baatii 4. Kaan eessa turte? Jijjigaan ture. Listen. Jijjigaan Somaaliyaadha miti? Laa, Jijjigaa Itoophiyaa keessa. Oh, Jijjigaa Itoophiyaa keessa turte. It's okay. Saaliyaa, umriin kee meeqa? Umriin ammaa kara 17 deemu jira. What? Wallahi zaan kanneen hora kan gaddee hafu jennee kana malee eenyu nama dhiisa. Maal jette? Dhifama, irra deebi. Amata 17. 17. Yaa, akkasii. Ati eega biyyaa baate waggaa 2 waan ta'eef, ati waggaa 15 biyyaa baate jechuudha. Ha? Waggaa 15 biyyaa baate, Saaliyaa? Yaa, ee. Okay. Saaliyaan jaalallee qabdi moo abbaa manaa qabdi? Hin qabu ree isaan fidan. Yaa, waan takka hin qabu. Ammaan tana jireenya keessaa ba'uuf tattaafachuu jira malee jaalalan eegalla. Daa'ima bilbiloota jafara kana keessaa qophii hin danda'amu. Dubrummaa ni qabda jechuudha. Ta dubrummaa tana gaaffii hin qabu, dhiisi. Illa. Shuurii ni jiraa mire, itti amanta? Maa kooltanii bakka kanatti? No, gaaffii bar laal, akkamiin beektaa? Umurii fi dubrummaa kana na gaafachuu silaalistee bareedaa. Okay. Maaliif si gaafadhe beektaa? No. Bareedduu tana taatee, Munaalisaa tana taatee, waggaa 17 guutuu osoo namni sitti hin haajamin dubrummaa qabattee akkamiin dubrummaan deemtee as geessedha gaaffiin keenya. Yaa, namatti hin naqadhu, jireenya kiyya firaa jijjiiruuf tattaafadha. Namatti hin naqadhu guddaa. Okay. Oh, Habibti. Yes. Waan bareedaa. Okay. Saaliyaanii waggaa 15 biyyaa baate Somaalee keessa, walumaa galatti waggaa 2 jirta. Umriin kan kee immoo waggaa 17. Abbaa manaatis hin qabdu, jaalallee illee qabdu, dubrummaa illee ni qabdu. Okay. Yeah. Waan bareedaadha. Saaliyaa, miidiyaa hawaasaa takka TikTokii yoomirraa kaasitee fayyadamuu eegalte? An eegaan eegalee, an viidiyoo hanga lakkisee viidiyoo san nama hundaa ilaalee 1,300,000 ilaalee, Iida Arafaan boodaan akkana gad lakkisee. Maal jette? Iida Arafaa booda. Iida Arafaa booda? Yaa. Okay. Dhalaa haa ta'u, dhiira haa ta'u, Oromoo bakka fedhe haa ta'u, famousoota miidiyaa kanarra jiran keessaa namni ati jaalattu nama sadi maqaa naa yaami. Yaa, akkuma beekamu Maakii Oroo. Maakii Oroo tokko, Ibsishaa itti aansee. Ibsishaa lama, Mubaarak Musammaa. Maadha, sadeen keessa hin jiru waan na jaalattu. Aggeessa hin jiru? Okay, ayyee. Jechuudha, sadi bichaa na gaafate. Mubaarak. Sadi bichaa na gaafate. Okay. Yaa, carraan sadiiumaa. Okay, waan bareedaadha. Maayikii, okay. Anuma ka carraa isii kanneen isii hojii ta'ee asoo jiru kana dhiiftee warra isii kun. Okay, jaalala egaa jaalalli dirqama waan godhamu hin qabu, it's okay. Mirga keeti. Mubaarak Musammaa. Keessa jirta nam sadi goote malee Okay, keessa lakki jirta. Lakki dhis. Ayye, haadha mana Ibsaa, Ibsaa fi Mubaarak Musammaa jaalatam dinqisiifattoota takkaa'u jaalattoota isiin warra miidiyaa irra jiran keessaa jaalatudha. Saaliyaa, famousii Oromoo keessaa dhiiraas haa ta'u dhala, nama sadi kan moodiin isaa si dabbaru, haasonni isaa si dabbaru, wanni hundi isaa sitti hin tolle, nama sadi maqaa isaa naa yaami. Hin An sodaatin. takkaffaan laa, sodaa oduu hin ta'in, famous hojiin Oromoo hedduu takka dasna jaa. Warra shanyii fi gosa of kanaatu dasna hin jenneen. Fakkeenyaaf nama sadi naa yaami. Hedduudha, warra xixiqqaa gosa ofii minaamin oofu kana malee Abbaa kaanumaa fedhe haa ta'u, ati nama miidiyaa kana fayyadamu kan sitti hin tolle sadi na yaami. Maqaa isaanii hin beeku riyaan. Osoo hin beekne akkamitti sitti sitti hin jenne ree? Yaa, accountii isaanii agara malee maqaa isaanii hin ilaalu, maqaa isaanii hin dubbisu jechuudha. Gisee na dhufe dafee dabarsaa. Okay, galatoom. Okay, kana irraan si dabra, it's okay, rakkoon qabu. Saaliyaa, Wala badan baa meedhaa magaalaa kuwa taajilaa yeetaan kabarka ka soo saaray. Okay, gaaffii biraattiin si dabarsaa. Okay, dhiiseetiin jira, irraa dhiiseetiin jira. Nama xiqqaadha, famousii xiqqoodha, nama amma ol guddachaa jiru. Famousaa abaluu abaluu faan jibbuu jettee tarii gama fuulduraatti gufuute ta'uu danda'a. Ammatti wanni si barbaachisu namoota hunda wajjin hariiroo uummachuudha. It's okay, itti walii gallaa waan bareeda. Saaliyaa, TikTok maaliif banatte? TikTok ni jira. TikTok jechuun bakka itti bashannananii cinqii waan kophaatii waan jiraadhu jecha cinqii ofirraa itti dabarsu gisee boqonnaa tiyyaa ofirraa fataatti jiruuf banadhe. Okay, Saaliyaa. Ati bareedduudha moo fokkattuudha? An bareedduudha. Wayi viidiyoo kan hin dabee. Yaa, ati bareedduudha goobas. Anilleen bareedaadha, atilleen bareedduudha. Okay. Uumaa Rabbii hundinuu bareedduudha. Saaliyaa, waa si gaafadha. Ati bareedduudha. Yeroo baay'ee illee akka itti fidoo waraabdutti takka takka bareedduu jettee fa'aa fidoo waraabdaa. Ammallee an bareedduudha naan jette. Qaama keetirraa Mataa kiyyatti. bakka si bareeddu natti himi. Eessa keetiin bareeda? An qaama kiyyarraa hedduun if jaaladha. An afaan kiyyaan jaaladha. Okay. Wallahi ajaa'iba. Okay. Qaama keetirraa afaan keetiin si bareeda. Wallahi ajaa'iba. Okay. Gaaffii bareedaadha. Deebisaanis bareedaadha. Tokkoffaa irratti ati bareedduudha. Qaama kee keessa garuu bakki dassi jiru afaan keeti yeroo hunda. Okay. Gaaffii biraattis dabarsaa. Kuni miidiyaa hawaasaati. Sodaatiin waan takka rakkoon qabu. Sababiin waan akkana si gaafadhuu fi silaa nama biraati akkanatti hin gaafadhu. Nama tokko gaafa waa gaafattu viidiyoo isaa laaltee, moodii isaa laaltee, waan inni miidiyaa irra maxxansu laaltee waan isaa wajjin wal qabatu gaafatta beekta. Amma gaaffii kana gaafan si gaafadhu viidiyoo kan kee jalaan gahu gubbaatti hordofeen jira baay'ee. Viidiyoo kan kee jalaan gahu gubbaatti ilaaleen jira. Commentii namaallee naan argaa, replyii ati namaa gootullee nan argaa. Gaaffiin ani si gaafadhu kuni wantoota ati hojjettu wajjin waan wal qabatuuf jechaan si gaafadha malee osoo si ta'uu baate nama biraa akkanatti hin gaafadhu. Tarii gaaffiin ani si gaafadhu nama biraa gaafatamuu dhabuu mala. Ati immoo gaaffiin si gaafatamu gaaffii hojii kee irratti hundaa'uu fi si wajjin wal qabatudha. Kana namni illee akkasitti hubachuu qaba. Gaaffiin keenya yoo kan isin fakkisu ta'e gaafa waa gaafannu step በሙድ በሞዴሊስት በአክተርነት በሲስተምነት በቶፒኪ nama sanii irratti hundooytee nama san gaafatta jechuudha gaaffii. Sana akkasitti nu hubadhaa. Saaliyaa, Wayya. Sagaxeen maali? Reefu suuraatii an ka'ee naan uummanni sagaxee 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 iyyee maal sagaxeen? Maqaa sagalee kanaan an jechumaan dhagee malee hiika isaa hin beeku. Nama hedduun na gaafachuu ture maali jee ani hiika isaa hin beeku. Dammoo akkanumattis na jee waan inni ta'e illee hin beeku goradhe. Tayyib, maqaan kiyya sagaxeedha jettee barreeffattee jirta moo afaaniin dubbattee jirta? Maqaan isii sagaxeedhaan naan jedhu. Hin dubbanne, anumaan barreeffadha as biratti. Okay. Fuuldura keetti sagaxee kan jiru jira? Kun maal sagaxee ijaasa? Irratti dalagamu suuraadhaan isaan. Kanaas bira sagaxee ta'a. Okay. Maqumaan kun sagaxee ijaasa ammoo? Okay. Dhaamsa obbolummaa sin jedhu ati bareedduudha, qashxiidha, intala gurraattiidha. Oromoon hundi gurraattiidha, ati bareedduudha. Saaliyaa Queen takka immoo Queen Saaliyaa jiitti maqaa kee moggaafadhu malee sagaxeen xiqqoo waan irraa wajjin wal qabatuuf osoo jiratte das najjaa. Akkin si dabarsa gara gaafii biraatti. Saaliyaanii gama fuulduraatti maal godhuu barbaaddi? Yoo famous ta'e, yoo beekamte maal hojjette? Akkuma beekamu an rakkataa gargaaru uummata Oromoo kan cinqii jiru. Hedduu Oromoo waan jaalladhuuf jecha uummata Oromootiif bu'aa buusuu jaalladha. Uummata Oromoo gargaaru, uummata Oromootiif bu'aa buusuu. Yaa, mataa kiyya caalaa akkasiin jaalladha. Saaliyaa, ati waggaa 17 jaalalli takkaa si qabee amma jaalalli si hin qabu, jaalalli si keessa hin jiru ammati. Yaa waan jaalala jedhamu takka na keessa hin jiru waan. Maal ati nyaattu moo nuytu? Nyaadanii dhugaggeen hin qabu ree. Jaalala hin qabdu amma ati haraam? Haraam goggoodu jaalala qabu. Goggooytuudha ati hojiiyoon. Jiituudha miti okay. Goggooytuudha wallah. Isa. Jaalala hin qabdu hojiiyoon. Okay, Saaliyaa nama wayiiti Oromoodha. Biyya faranjii jira. Biyya faranjii jira. Nama qabeenya illee qabu gurbaa dardaraati. Fuulaan illee bareedaadha. Gaaffii jaalalaa osoo amma sii dhiyeessee ni qeebaltamoo ni didde? Yaa ammaan tana keessatti jaalalli nan qabne aree akkamiin hin qeebalu jaalalli waan hin qabiniif jecha yoo na gaafate illee hin qeebalu. Amma garaa kee keessa jaalalli hin jiru wannumti jaalala yaama wannummaan jaalala fa'a jechuun amma dhiira dubbisuu fa'a dhiira fedhuu fa'a no, nama firis fa'a qabu nama surree bareedduu qamisa bareedaa inoo nama koonkana fa'a qabu hoggaa agartee osoo jaarsa kee ta'e takka osoo jaalallee ta'e osoo wal barree waan jedhamu sitti hin dhaga'amu. Natti hin dhaga'amu wanta kanatti hin dhaga'amu. Dubrummaa guuttee ati ulaagaa dubrummaa dubara taatee sila amma. Mee ilaali atummaan guuteetiin jira akka kiyyatti. Yaa anis akkan silaa nutti dubra fakkeenyaaf amma waan silaa dubri tokko gaafa dubra ta'e argu hunda agartee na fakkaata. Hin dogoggoree? Yaa kanaafuu egaa waan dubrii hoggaa dubra ta'e argu san hunda agartee waan nyaattee duuduu fi dhiiratti jechuun fedhii qabaachuun jaalala uma jiraan tiree huumanit waan jechuun namummaadhaan waan namni qabu. Inoo laalamma karoora keetiin karoora jaalalaa dhabuu dandeessa. Ammaaf jaalallee nan barbaachisu jechuu dandeessa. Sun karoora immoo fedhiin garaa kee keessaa numa jiraata beekadhu. Osuma fedhiin garaa Networkii fi yaasa. Lubbuun networkii kiyyaa mee ilaalichi. Sodaatte mucayyoon. Networkii kiyya moo Yaa. dabbaa keeti? Yaa networkii keeti deebitee jirti. Okay namni baay'een friendii Mubaarak Musammaatii siin jedhan. Ati Mubaarak inni beektaa? Mubaarak as gubbarratti niin beekee. Si bilbilee? La. Message si godhee keessan. La. Commentii si godhee viidiyoo keessatti. Yaa godhe. Ta maal jettu? Bareedduu koo anaa si fuudhaa kajoota akka barreesse. Shabakaan keessi na Bakaa kiyyaan see. Bazzabti shabakaan keessi moo kiyya? Kiyya kiyya. Okay, deebitee jirti na fakkaata connectiona. Commentii Mubaarak si barreessite maal jettu? Anaatu si fuudhaa kajoota akka barreesse. Oh, Mubaarak si jaalatee si fuudhuudhaaf si gaafate jechuudha. Yaan beekne. Barfiiyyoo saniin karaa kaan hidhamee karaa kaan tokko kutee barbaadu. San boodarra waan si bilbilee illee hin qabu, waan keessan si barreesse illee hin qabu. Akkasime? Yaa akkasii. Okay, osoo Mubaarak dhugumatti gaafii jaalalaa si dhiyeesse fuudhaaf si barbaade ati ni hayyamtaa? Qulqullootti kan keessan barbaadu jira. An yaa la la hin hayyamu. Ha? Okay, hin hayyamtu. Anoo osoo an si jaaladhee amma wal fuuna siin jedhu dhugumaan si barbaade naafoo hin hayyamtu waan jette. Siifis hin hayyamu. Anaas moo? Biyyoon xiqqoollee nama hin qabu jedhatu sodaadha. Wannumti kabajaa jaamaa Yaa isin. dhugaa sitti himare. Okay, ayyee. Kabajaa isaa yoo dhugaa Ah. sitti himare. Okay, waan bareedaadha. Okay, rakkoon qabu. Ah, okay. Oromoon maal akka si gargaartu feeta? Maal si goon amma isaa kanatti? Waan rakkatanii qabdaa waan namni si gargaaru? Rakkina kiyyaan ni madda. As gubbaratti hin ilaalu. Oh, rakkoo amma namni si gargaaru hin qabdu. Maa rakkoo biraallee yoo dhabde foolollee na godhan jettu Oromoodha. Waan barbaadu namni barbaadu jira. Follow godhan guys. Follow godhan jajjabeessaa. Okay, egaa rakkoon qabaatin waan bareedaadha. Tayyib, amma waa si gaafadhaa. Dandeettiin ati qabdu maali? Fakkeenyaaf amma ati amma miidiyaa banattee jirta. Asii booda ni beekamta. Ogummaan kee maali inni? An ogummaa takka illee hin qabu carraaqqattuudha. Fakkeenyaaf fanii jira, qoosaa jira, muuziqaa irratti akka sirbaatti waan daansii dandasuu jira, inoo agendaa uumuu danda'u jira, dandeettii haasawaa fa'aa jira. Maa inni ogummaan ati qabdu haati gara fuulduraatti miidiyaa irratti ittiin mul'achuu barbaaddu? Nama kofal koomedii ta'uu. Okay, koomedii yaani waan qoosaa, waan koflaa, waan bashannanaa takka takka akkas viidiyoo waraabuu. Mee? Yaa akkasii. Okay. Saaliyaa gaafa biyya jirtus haa ta'u eega Somaaliyaa dhuftellee yoo ta'e takka ammoo gaafa karaa deemtullee waan si mudate waan nutti himtu qabda akka barnootaatti haa ta'u akka koflaatti. Yaa waan guddaa qaba. Gaafaan takkaffaa biyyarraa bu'u Hararii bu'ee turte. Harar dhaqee Harar keessa biyyan beeku ture. Ganda Amaaraa takka dhaqee silkii isin qabu ture wanta kan qabu ture. ከዛ uummata san bira Uummanni san kiristaana beeytee. Akkasitti mana amantaa isaanii illee na keessan ture. Mana amantaa isaanii moo? Yaa. Eessatti? Harar. Waan itti ni qabdaa wajjin waan isaan jedhan. Yaani Waggaa meeqa dura? Ji'a moo waggaadha? Dubbii tana namti akka quban qabu armaan tanaan dubbadhee ammaatu deemu jiraanii. Bakka biyaansi yoo ta'es eegmaan biyyaa bahe takkaffaa dura giseen biyyarraa bahu. Akkamitti isaan bira dheete jechuun rakkateetti gorte moo akkuma nama dalagaa deemuutti bira dheete? An biyyatti biyya san kan Harar keessa wanta kan hin beeku namni takka hin beeku ture. An amantiin musliima bana ni jirti natti hin fakkaanne kiristaana ajaan malee agaruu malee ani mana isaanii takkaa dhaqee hin beeku. Uummanni san beexxee waan akka beexxee takka na fakkaata. Kazaa bira dhaqanii musliimaan aan taanee musliimaan jee. Kazaa san booda hin beeku mana isaanii dhaqee waan akka bishaanii takka na godhan. Bishaan si facaasan immoo sirra naqan moo kasii si kaa'an? Bishaan namaan inni irraa hin yaadadhu hangizuma bishaan manarra jiru ifa garuu malee hin beekne. Waan afaan hin ni yaadatta? An waan takka hin yaadadhu gizee isaan san boodarra wanna bichaa firatti agaree as biratti. Masqalallee si kaan jechuudha? Fannoo isaan kaatan sanii? Yaa san boodarra an firaa darbee ammaan tana amantii musliimaa inni illee salaatu amma inni illee soomanu maa kofaltan. Wallaahi salaatu? Yaa hin salaan waan san fudhatee nam takkatti illee hin dubbanne an dhumuu sodaadheet maan akkasumatti usee san booda hin salaanne hin soomanne takka. Okay, komentii bochaa dhiisaa guys, nin cufa yoo komentii ashangulitti gootanii ashangulitti hin godhina. Waan taate isii hojii haasofneetuma adda baafannee ammas waan hin goone. It's okay. Maatiin kee Islaamaa turan? Yaa, maatiin kiyya Islaama, waan kana hunda quba hin qaban. Ana bichaa quba qaba, namni takka kan beekan. Ammallee Islaama warra keessan? Yaa, ammallee Islaama. Atilleen Islaamaa mi turan? Islaama kara fuulduraaf illee Islaama, shahaadaa qabachuuf hadhama yoo kiristaana ta'ellee. Okay. Jarri sun yeroo waan san godhan sitti himaniituma fedha keetiin goote moo akka ati hin beeknetti godhan harfaadhaan? Biyya keessan beeku waan ta'eef gizaa san gizee ayyaana minaamin takka na fakkaata. Mana keessa manni nama takka hin jiru, ulaan achi fadii deemurra kophaa deemee sodaadha minaamin hin jeen kazaa. Na fuudhanii wajji deemne, bakka ani jiran bakkuma roodmaanaa see gizee seennu mana isaanii takka keessa waan hedduu jira. Kazaa seenee san booda akkas na godhan. Eega salaattee soomantu illee hin jirre, eega bishaanitti illee sirra naqanii bataskaanallee si geessanii fannoollee si kaa'anii, eega afaanillee dhawaan isaan jaansa wajjin jettee jiraatte, amma shaataa qabachuu ni barbaaddaa? Yaa, niin barbaada. San duraan hin qabanne shaataa, namatti illee hin himne isaa? Namni takka itti hin himne, sodaadhee ture. Okay. Sheekotaan si yaamaa, sheekotaan ol si galchaa, waan ta'e itti himtaa, si haa gaafatanii, yoo shaataa qabachuu barbaadde shaataa si haa qabsiisan. Ni feetaa? Yaa'ee. Si ta'a? Sii ta'a, akkamiin naan taane? Maaliif isin jaa, dubbiin dubbii amantaati. Dubbiin amantaa karaallee hin barbaachisu, soballee hin barbaachisu, kabaltaallee hin barbaachisu. Waan ati feete ta garaan keetti amane qofa waan ta'eef si gaafadha. Yoo sin taane sin dhiisaa, yoo si ta'e immoo sheekan si galchu. Naaf taaree, an musliimaan fadha, musliimaan sana odoo hin beekin ta'e miti, musliimaan fadha. Okay. Hayyee. Abumati share naa godha. Takki sheekotiin biraa osoo jala jiraatan takka takka na barreessaa. Sobaa warri attan agartanii jirtanii isin. Itti dhiise tokko komentiidha. Abumati ni beektaa? Yaani beekee. Okay. Abumati namni follow irraa qabda share naa godhaa jiraatan. Abuma jira, namni follow qabu yoo jiraatan share itti naa godhaa please. Abuma haa ta'u sheekuma fedhe kanuma isin beektan. Abuma share naa godhaa. Dhiisaa, bakka ayee rakkatte, rakkoo biyyaa baase, rakkoo bakka hin beekne geesse dhayxe. Okay, gadi geesse, waan itti godhan itti godhan, dhalaadhaa qaanfattee sodaattee osoo hin himin as geesse. Amma immoo akka carraa himte. Sokkee. Dhugaa ta'aa, dhugaa ta'uu dhabaa. Rabbiif isin beeka. Hamza kee Jaabiris haa ta'u abbuma fedhe na yama. Hamza kee Jaabir mee sirri qoyinaa share godhaafi. Hamza nu follow irraa hin qaba. Abbu Moos yoo follow irraa qabaatte share itti na godhaa. Namni bilbila isaa qabdu yoo jiraattan itti na bilbilaa please. Qoy, Hamza kee Jaabiritti share godhaa. Hamza kee Jaabir. Hamza Sheikh Jaabir. Ustaaza Jimmaa tokkollee naa yaama, eenyu, Hamza ka Duubaa jiru san. Sheekuma fedhe share naa godhaa.